Garaaf jiraatu if qusadhaa waan isin himu if qusadhaa. Hello, hello. Akkam jirtan? Ingiliffaan itti mee umrii ta'e kana mee? Umriin tiyyaa? Okay. Maali boo maali jira? Baay'ee English, English fi diaspora. Chaayinanya naasoma. Tom, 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 Kana sirrii. Okay. Okay, amma qalmaata kanaa muramu kanaa muramu ni qallaa jechuudha. Ganda wal nuti ganda eessaati himaa ture. Nuti ganda qalmaataati ni qalla jechuudha. Okay. Chaayinaa sanii dha deebi'an umrii ta'e. Chaayinaa ni wajjin jira. Afaan biraatiin, afaan Somaaliyaa kana afaan biraatiin. Hedduun qaanfadha baay'ee. Ittiin daa'ima maatii jedhan. Okay. Sagantaa bakka. Daa ijoolleen yaadne hedduu takka kaameraa dhugaatti. So akkasittiin waan kanatti kabajte amata gaafa kan isin jahe prank isin godhuuf alhamdulillah umrii 18 guutee kun jira. Warri ilaarraa odoo na jala jaltanii osoo maakii qashtii maakii bareedduu isin jettan tish isin jee hundinuu umrii xiyya waan xiqqoo taateef. Har'a galgala garuu guruppiin dalaginaa dhiifama naa godhaa. Xiqqishoo gaa dadhabbii baafannee isinitti dubbanna. Akkam jettan? Akkas. Amma keekii kana waan umurra nyaannee yaana ho'inu miti. Addunyaa dhiidha. Asli wayini asli beezin bitti keekamaa muree. Wallahi nyaanna addaan tartan. Maqaa kee kanallee nima murtaare? Muru. Asli dhiisiree nu qaba. Garaaf jiraatu if qusadhaa waan isin himu if qusadhaa. Oromummaa Oromoo jechuun maal taate? Oromummaan dhiigaan lafeeni silaa beekan namni hin. Lukkuudhaan isaa walleenu. Uummata keetiif qabsaa'e an dhalaadheetiif duban deebinaati abbaa fi caaltaa. Maaliif waan guddoo dhagaa wanni irra falmaa jiru nuti. Biyya guddoo dhagaa lafa uummata keenyaaf isiniif kan inaan sagalee ta'aa jiru. Okay? Namaa fuunee nama kun gizee hundi oloo gadi oloo. Way ayyee taate. Maal nagaan dhufa? Nagaan hin dhufu bara. Jawaar Mahammad yoo mana hidhaa nagaan baga dhuftee naan jedha nagaan qabu ani. Nagaan maaliif hin qabu? Keerka goonu maali? Oromiyaa fi Oromoo qofa waan biraa isin saniif xiidaati qaalicha kana xooshu. Hin feenu Oromiyaaf ni duuna. Ni duuna. Jawaar Mahammad jechuu qabna. Anqalaagaan kinkee bakka sammuutti ilaala. Jaaniin odoo hin dhagahin qeerroo biyyaa wajji dhaabbanna. Inni tokkichi akka kumaa sun ilmaan nama kaanii waa'ee nadhoo asirratti oofu malee waan biraan takka hin beeku. Jawaar Mahammad mana dhaabee. Oromiyaa. Du'e booda eeguudhaaf. Wanni akkanaa hin taatu. Egaa du'e booda nama hin fedhu hangama kiyyaa. Hin barbaadu. Fi Jawaar odoo ilkee isaa wal maddii godhaniiti feesbuuka kana gubbaa gadhiisan. Kamtu harreedha kamtu nuti Oromoon shanyiin elemoo qilxuu waan nun taane dhiisnee kan nagaa dalage garee kan badaa jaalala keenyatti ni hinaafani bara. Bira buusan ture bara. Maaltu afaan isin qabsiise? Tamtu faradduudha. Tamtu dubbii qabee deema. Nuti maraatu nuti halkanii guyyaa kan sagalee taanu uummata keenyaaf isiniif kan inaan sagalee ta'aa jiru. Okay? Guyyaa dalagachaa halkan dhufaa kan uummata keenyaaf jechuun bilisa godhuudhaaf ajjechaan uummata kiyyarraa akka dhaabbatuuf Oromoon mirga ifii beetee akka jiraatuuf sabni kamiyyuu Oromoo akka kabajee jiraatuuf malee waan biraatiif miti. Beekuu qabdan kan maalummaa ifii beekuu qabdan. Iftaata hangizee hunda ni jaa iftahii qabsaa'e.